Yalanko, Etisa, Emala Gabron Fatota, Naftanya Ture, Lolikum, Amaji, Bara, Kuda Sadet, Sadeta Miturba, Umna Mililik Hogana Mufi, Umata, Oromeha, Bahajiran, Kanen, Gotecha, Bakar Waretin, Geduti, Tasi Famature, Bakar Waren, Kanalate, Anajarso, Baka Laga Mite, Jeramuti, Warren Bumifi, Bultuma, Tan Roba Fidori, Barentuma, Adil Matifati, Fuguk Bilchitu Kesati, Kondala Gudda, Birmaji, Yero Sanature, Kesatu, Adacha, Mora, Fugugi, Tanteson, Manabulti, Gurgudo, Kodalaman, Al Non Meta. Tiramo, Gollo, Bobo, Abaya, Galan, Apedo, Ere, Kako, Arroji, Gutayo Kesati, Ala Sochizi, Awasuma Errati, Adadurumata, Motio Gensa, Kenature. Motece, Kun, Nama, Dandeti, Chema, Gotuma, Hayuma, Dandeti, Gosa, Jalkamumanu, Horate ture goni kun senafi faru oromia kesati baka hayuti farfama dubartoni akana jenani gota kana lelisani bada bakar ware yaba esa osodese hatite maralama jenani gota kana makasa olkasan wari dirota emo lejeza kesati anawa ganama dubin jalan galtu yo arjumatate dabe bra galtu bakar huare tukani kille dagaloltu jedani gota kana makasa ani bakar huare sena kapsoromo kesati wane dun yadatama kesatu iman arfan kalobrati makanisa yomiyu kankauta yerrtota naftenya ofira itti suraf ogansa warana saba oromo murtigutu enyu akatau ega mari godani boda abban dula kan isan hogganu akka bakar ware tau filatsan bakar waren kun tasifama ega erga mila kalla abba gada hirosana waldea galmo koromso irra mara fugugi isa gese boda ture filanno kana erratti sorayin bekamo gosota erratti sorayin baka on kan argaman yemota u isanis anaya irra argaya arfan kallo irra wediya galmo koromso ofi kitabe wadiya dugifi marani errai yammo ta'u kana kesa argaya fi wadiya galmo amir abdullahi amir adare walin ta'ani hala wali galan warra kana akka hoggana gafatan ta'us amirichi tole hinjenni sababin isa yerosana amirichi isan kun deegarsa oromo qabu motumma gibti wali ango irra fonqolcha gara angotti ufu irra yero xiqqo waan ta'eef hala waliin galan waraana san hogganu hin dandeenye adeemsi qophii leenji waraana walqabate gare waraana yookaan loltoota waraanota nafxanyoota kan lolan qophaanis bakka sadiitti qoodaman isaanis gareen tokkoffaa gare murtii guutuu jedhama yommuu ta'u gareen kun akkuma maqaa isaarraa hubannee gare isa olaanaa fi hanga murtii isaanii guutumaaf humna diinaa dura dhaabbachuun kan falmatan baay'ee ciccimoo jedhame himama fakkeenyaaf waraana eeboo fi gaachana qaban fardaan yaabanii ariyuudhaan osoo fardi fiigaa jiru farda garaa jala naanna'uudhaan hiddii lafaa akka kaasan gocha leenjifamu jedhama
Ogganaan waraana murtii guutuu bakka waraanni leenjii garee kana walitti akka kennamuuf ture ana garawaa raadaa yaayyaa bakka gaambeella jedhamutti fi fiixee gaara mul'ata bakka dambal mootii gara jedhamutti nama maqaan isaa lallabaho jedhamuun akka leenjifame himama. Lammaffaan immoo garee raaree jedhamti. Gareen tunis akkuma garee murtii guutuutti tan fardaan leenjifamtu ta'ullee leenjiin garee kanaa kennamu akka leenjii garee murtii guutuutti kennamu cimaa miti. Gareen kunis leenjiin iddoo itti fudhatu ana burawaa naannoo rakkoo biraazaalaa raaree jedhamutti yommuu ta'u leenjisaan garee kanaa re'aa jedhamuun beeku. Kama gareen sadaffaa immoo garee qayyaroo jedhamti. Gareen kunis nagaa eegduu poolisii naannoo jedhamuun beekamti. Yeroo gareen murtii guutuu raaree fi diina isaanii waliin waraana irratti falmii gochaa jiran akka diinni kallattii addaatiin hin dhufne warreen eeganidha. Goone Bakar Waree qabsoo ennaa gaggeessan miilli isaa irraa citee bu'us inni garuu osoo hin dhaga'in lolle ennaa goolabamu miilli isaa akka irraa citee baree. Goone kun maqaan isaa baraan baraan jiraatee har'aan ga'eera. Seenaan isaa kun namoonni seenaa hin beekne akka bartaniin jedha. Qophiin keenya xumureera anawaa jeesmeenee fi shaambal laggasaa waliin torban qophii hin baraatiin hanga walitti deebinutti torban gaarii sin haa ta'u. Yawwisuu ambanaare Oromiyaa yoo galanni gee ammanaare Yoosuu aadayyeessaa yawwisuu ambanaare.